raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Raadiyoon sagalee walabummaa oromiyaa karaa marsariitii independent.oromiyaa.org torbanitti yeroo lama kan isiniif dhiyaatu amma jalqaba. Raadiyoon sagalee walabummaa oromiyaa akeeka qabsoo kan saba oromoo bilisaaf biyya oromoo walab sirna dimokiraasii faqaan bulu deebisanii gadi dhaabuuf godhamu deeggara. Akeeka qabsoo kana babal'isuufis hojjeta. Birmadummaan oromoo dafqa dhiigaaf lafee ilmaan oromoon dhugooma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Sagantaan tamsaasa kallattii raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaa dilbata bitooteessa bultii 15 bara 2020 eegalee jira. Nagaas hin daganne hordoftootaaf dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaa jaalatamoo yooyyaa. Kan nagaasan fuudhan atiqii dhugaa isaatii sagantaa keenya guyyaa har'aatiin ammoo weerarri dhibee koronaa vaayirasii addunyaa guutuu yaaddessaa fi biyya seena keessattis gaagaama guddaa dhaqqabsiisaa kan jiru kun impaayira Itiyoophiyaa keessattis namni dhibee koronaa vaayirasiin qabame inni duraa argamuun miidiyaa mootummaan ifoomuun guyyaa 3 lakkoofsisee jira. Haa ta'u malee mootummaan impaayira Itiyoophiyaa yeroo ammaatti koloneel Abiyyiin durfamu uummata baraaruuf akka bulchitoota biyyoota dhibeen kun keessatti argamee kallattiilee ittiin dhibeen kun daddarbuu fi of eeggannoo barbaachisu gochuu irrattis kallattii ittiin uummanni odeeffannoo argatu irratti hojjechuu kan lagate arras oromoota lixa oromiyaa maccaa konyaalee gujii booranaa fi lixa tuulamaa irraa tajaajila intarneetaaf neetworkii bilbilaa cufaa taasisuun walqabatee oromoonni konyaalee kanneen keessa jiraatan waan addunyaan keessa jirtu aatruutii waan oromoof oromiyaan keessa jiranu quban qaban. Yeroo murteessaa weerarri dhibee koronaa vaayirasii saffisa guddaan deemaa jiruu fi Itiyoophiyaa keessattis mul'ate kanatti oromoonni kutaalee maqaa dhoofne kana keessa jiraatan odeeffannoo argachuu irraa moggeeffamuutti kan rifatan oromoonni kana dura dararaa loltootaa fi poolisoota mootummaa koneeffataa impaayira Itiyoophiyaan lixaa fi kibba oromiyaa keessatti raawwatamaa ture. Dheetuudhaan yeroo ammaatti giddugaleessa oromiyaa jiraataa jiran dhimma maatii isaanii lixa tuulamaa lixa oromiyaa maccaa fi konyaalee gujiif booranaa keessa jiraatanii yaaddoo dhibee koronaa vaayirasiin walqabatee qabaniif shakkii mootummaa koloneel Abiyyiirraa qaban kan raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaaf ibsan yaada oromoota 3 qabannee dhiyaanneerra. Turtiin keessan haga xumura sagantaa keenyaatti nufaana'aa ta'uuf isin hawwata. Jalqaba irratti odeeffannoo oromticha gujii yeroo ammaatti giddugaleessa oromiyaa jiraatuurraa arganne isin dhageessisuun sagantaa keenya aanfannaa itti dhiyaadha. Kana addunyaan sababa weerara dhibee koronaa vaayirasiitiin shororkaa'aa jirti. Bulchitoonni biyyaa saba bulchan baraaruu tattaafataa jiru. Haa ta'uuti biyya Itiyoophiyaa jedhamtu kana keessatti sun mul'ataa hin jiru. Faallaa isaa oromoota kibbaaf lixa oromiyaa akkasumas lixa tuuramaa irraa intarneetii fi toorrii bilbilaadhaas akkuma citeetti jira. Odeeffannoos argataa hin jiran. Intarneetii fi sararri bilbilaa kun muramuunsaa dhuma bara 2019 ta'ullee amma yeroo murteessaa kanatti maaliif hin banne mootummaan sitti fakkaata? Meesha kanarraa uummatoo maal jechaa jira? Marii keenya kanaan aanfannaa. Ulfaadha isin bilbiltanii nu gaafachuu keessanii fi yeroo kana murteessaa ta'e kanatti yeroo dhibeen akka malee fuulamaa kan akka malee addunyaa maraaf baachise yookaan dhibee weerara jedhamee akka addunyaatti labsame kana biyya keenya yeroo inni seenee amma sabni biyya sana keessa jiru hundinuu iyyuu sodaa jajjabduu keessa jiru kanatti akkasumas yeroo kana carraan dhibee kan ofirraa ittisuufis ta'ee dhibee kanarraa dandamachuu odeeffannoo argatanii of eeggachuu qofa ta'e kanatti mootummaan
sabni kun akka odeeffannoo arganne gochuun isaa yookaan akka odeeffannoon weerara dhibee kanaa hin walqabate arganne interneetis ta'ee bilbila cufanii jiraachuun mootummaa hanga ammatti callisuun mootummaa kun waan guddaa nama yaachisaati. Maanii fi inni kun dhimma odeeffannoo jechuun immoo dhimma keessumattuu fayyaa walqabatu. Dhimma fayyaa walqabatu kun immoo dhimma lubbuuti. Kanaafuu hawaasa yookaan sabni kun akka odeeffannoo arganne godhamuun isaa dhimma mirga yookaan mirga jiraachuu hawaasa kanaarratti waan murtaa'ee fakkaatan akkana fakkaatan akkasitti murtaa'ota. Hawaasni kun akka lubbuun hin jiraannetti waan herregame gadheessi mootummaa kun jechuudha. Sadarkaa kamtuu baddaanii odeeffannoo dhoowwamuu hawaasa keennaa kana jechuudha. Yee dhugaadha. Isin duras gara magaalaa Naqamteetti bilbileera. Lixa tuulamaattis bilbileera. Yaadni wal fakkaataadha kan Oromoonni achi odeeffadde kun kaasanis dabalataanis seenaan wal qabsiisanii waan kaasantu jira. Miilik jalqaba yeroo Oromoo cabsuudhaa fi Oromiyaa kanoneeffatuudhaaf itti bobba'etti Oromoota Arsii kana jalqaba qabeenya isaanii gubuu horii isaanii saamuu achii booda sammoo dhibeellee daddarboo ta'an. Kanatti waan akka uffataa fi nyaataan biyya hambaati karaa gorsitoota isaatii fidee akka inni ittiin uummata uume waan akka maareefaa gifraaf kan kana fakkaataniin rukutee akka inni dadhabsiise faatu ka'a. Inni ammaa kun illee carraa kanatti fayyadamee Oromoo qawween dadhabe kana bifa kanaan illee cabsuudhaaf odeeffannoo kana dhabsiise kun dugugaa sanyii akka malee itti yaadamee Oromoo irratti aggaamamaa jiruudha jedhanitu yaaddoo isaanii kaasu. Seenaa darbeef isaan mataa jiru kan yoo bira qabdume atattamittiin laalta. Kun dhugaadha. Mootummaan gochinni hanga ammaa raawwataa jiru gocha sanyii dhuguugaa arginuuti. Daa'imman dubartiidha hamma nama guddaa haga jaarotitti akkanumatti Oromoo waan ta'an qofaaf du'aa jiru. Sanyiin isaanii Oromoo waan ta'eef qofatti murtaa'ee jeefamaa jiru, hidhamaa jiru, daraaramaa jira. Kanarratti immoo mootummaan sila saba kana balaa kamirraayyuu eeguudhaaf akkuma addunyaattuu dirqama qaba. Eegaa tuuf hin jiru jalqabumaayyuu kana eegaa hin jiru irra darbanii immoo ofii isaatiif sanyii dhuguugaa raawwataa jiraati. Akkasumas karaa dhibee kanaan ta'ee gara biraatiin carraa yoo argate hawaasa kana fituufi yookaan karoorfachuun isaa uuma mul'ata kanaa jechuudha. Kun amma ragaa biraan barbaannu seenaa keessatti akkuma jedhamaa ture akkuma gadhaa turre dhibee adda addaatiin akka yeroo minitti uummata Oromoo kana sanyummaadhaan dhuguugaa ture sani. Dhibee adda addaa fayyadamee hawaasa kana qabsoota gadhabsiisuu fi hawaasa kana miidhagsuu isaa dhageenye jirra. Ammas mootummaan biyya bulcha jedhu egaa ofiisaatiin sanyii dhuguugaa raawwataa osoo jiru weerara dhukkuba ka'ee kanammoo hawaasni akka odeeffannoo arganne akka of eeggannee yoo ka godhaa jiraatu taate mirga hawaasa kun lubbuun jiraachuu dhorkuudha. Akkasumas immoo dhuguugaa sanyii keessaa mootummaatiin jechuudha. Mootummaatu itti gaafatama jirtu dhuguugaa jiraachuu kana biraatiin. Kameeshaan dhuguugaa of asante kanatti dhiisuun gocha tokko mootummaan saba dhuguugaaf raawwatu jennee fudhanna. Maaliif mootummaan dirqama qaba hawaasa tokko weerara kanarraa akka inni of eeggatu akka ittisu waan barbaadu hundaanu godhuudhaaf dirqama qaba mootummaan. Gaafa kana godhuudhaaf immoo gocha isaati jechuudha. Ofii isaatii karoorfatee hawaasa kana fixuudhaaf akkasumas sanyii dhuguugaa raawwachuudhaaf waan godhee jechuudha. Kanaaf seenaa dura santu deebi'ammas mul'ataa jira jechuudha. Sababni Ayyeegaa dhugaadhumatti guddoo ulfaadha. Qabxiin itti aansee kaasuu barbaadu. Egaa Oromoonni Konyaa Gujii ba'aaf lixaa akkasumas Booranaadha. Akkuma Oromoota lixa Oromiyaa Maccaadha. Ganna lama ga'uuf deeme erga dhuguugaan sanyii kun irratti eegale kutaalee Gujii kana bakkoota muraasatti intarneetii yeroodhaaf hin gadhiifama. Yeroo kaan immoo ciccita. Gara Konyaalee Maccaa afuranii ammoo Qellem Wallaggaa fi Lixni Wallaggaa guutuutu hin jiru. Lixa Tuulamaas bifuma wal fakkaataatu deemaa jira. Yeroo Oromoota kibba Oromiyaa Gujii kana ubbaasaa jiran ammoo dhimma warqee laga dambiidha haaromsuu irrattis immoo waa dubbataa jiru kan jedhutu ture. Meesa sanas gabaabsaati waan quba qabdannu kaasaa dhaamsallee qabaattan akka waliigalaatti dhimma dhibee kanaas haa ta'uu dhimmuma Oromoof Oromiyaa irratti dhaammattanii marii keenya obbaafna. Kun dhugaadha. Hawaasi keenya kallattu madda addaa hundumaanuu dadhabsiisuudhaaf waan hedduutti irratti dalagamaa jira. Gocha hedduutti irratti gaggeeffamaa jira. Yeroo kanatti hawaasa kana dadhabsiisu jechuun wantoota ittiin jiru qabsoo uummataatiin uummanni ofirraa dhaabe baay'ee kan akka malaga dambii kanaa wal qabatu sababa kanaaf fayyadamuudhaan dadhabbinni hawaasaa kanaaf fayyadamuudhaaf gargar qoqqoodanii hawaasa kana dadhabsiisuuf ta'ee akkasumas odeeffannoo kutanii. Waan isaa malu akka hawaasni kun argannetti gochuudhaan akka hawaasni kun odeeffannoo wal fakkaataan qabaanne gochuudhaan akka hawaasni kun mirga isaallee beekee konyaan tokko natti hiriiraa osoo jedhee akka odeeffannoo wal dabarsuu hin dandeenye gochuun kun
qabsoo uummata keenyaa kana mootii haffisuun wanni barbaadamaa jira. Wanni godhamaa jira hundinuu kanuma. Kana keessa immoo qabsoonni hawaasa keenyaa mogaleen itti laaffatiin gochoowwan asiin dura raawwataa turan saanicha adda addaa kan qabeenya adda addaa kan akka malaga dambii kana fa'a deeganii kaakachuudhaaf daandii bana kanuma wanni isaan barbaadani. Tarkaanfii isaan fudhataa jiranus sochii isaan gochaa jiranus wantoota asiin dura hawaasni keenya mirga kiyya jedhee gaafachaa ture kan hawaasa gaafa qabsoo isaa magaala dabarsitee uffatuun bakka deebisuudha. Amma qabsoon jarri mootummaa ofiin jettu sun dalagaa jiru jechuudha. Isaaniif immoo weeraradhii amma ta'aa jiru kanaan wal qabatee falli isaa tokko qofa innis gama biraa gara tokko hin jiru harkuma keenya jira harka hawaasa keenyaa jira innis of eeggannoo gochuudha qulqullinna of eeggachuudha kanaa ala. Abdiin dhibiinis hin jiru mootummaan dhaqqabus hin jiru waaqaa fi waaqaan gaditti immoo of eeggannoo kennaan dhibee kanarra akka dandamannu hawaasa keenya hundumaaf iyyuu yaamicha gochuu barbaada isinis ulfaadhaa jechuudha. Toleeyyee guddoo si galatoonfannaa yaadaaf dhaamsa keessa hawaasa Oromoo bal'aan ni geenyaa fuulduras akkasumas itti deebinee dhimma murteessaa Oromoof Oromiyaa irratti si odeeffannee yaada kee uummata Oromoof qoonnaa kanarraa fayyaa ta'e. Kan ammas hin dhageessifne kun Oromticha kibba Oromiyaa yeroo ammaatti giddu galeessa Oromiyaa jiraatudha. Innis weerara dhibee koroonaa vaayirasii fi Oromoonni konyaalee Gujii ba'aaf lixaa akkasumas lixa tuulamaa fi lixa Oromiyaa machaadha. Odeeffannoo akka hin arganne mootummaan taasisuudhaan tajaajila intarneeta bilbilaaf neetworkii irraa muruun yaaddoo qabu kan raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaaf qoodeessin biraan geenyedha. Mata dureedhuma walfakkaataa irratti kan odeeffanne Oromticha lixa Oromiyaa machaa yeroo ammaatti magaalaa Naqamtee keessa jiraatu irraa argannedha. Innis yaaddoo qabu akka ta'anu kanatti ibsata. Itti dhiyaadha. Akkuma olii nuquba qabnu dhiyeenya kana addunyaan dhibee yookaan weerara dhibee koroonaa vaayirasiitiin muddamaa jirti. Mootonni biyyootaas dhibee kana saba bulchan irraa ittisuudhaaf tattaaffiitti jiru. Gama biraatiin Itoophiyaa dhibeen kun seenee jiraachuun isaa osoo beekamu Oromoota lixa Oromiyaa machaa akkasumas konyaalee Gujiif Booranaa lixa tuulamaa irraa ammas karaaleen isaan ittiin odeeffannoo argatan irraa cufamee jira. Intarneetiinis akkasumas bilbilaa jechuudha. Kana mootummaan maaliif godhe yeroo murteessaa kanatti maaliif kana deebisuu dhiise sitti fakkaata? Akka uummataa too maal yaadaa jirtu yaaddoo akkamii qabdu dhimma Oromoota lixaa fi kibbaa fi lixa tuulamaa kanarratti? Ayyee galatoomi jaala kiyya. Egaa akkuma uummati Oromoo cufti quba qabutti uummata Oromoo cufa bira darbee uummati sabaaf sablammeen Itoophiyaa guutummaatti quba qabutti haalli speeshaalii naannoo Oromiyaa kallattii lixaa fi kibbaatiin adeemaa jiru haala ulfaataa fi sadarkaa yaaddisaarra ta'uunsaa isaa egaa haalli kun yaaddessaadha kan jechisiise. Waraanatu gaggeeffamaa jira kallattii kanarratti uummatummaa jira dhiigatu dhangala'aa jira lubbuu namootaa turumaa jira jechuudha kanaan ol wanti yaaddessaanii hin jiru jechuudha dhiigatu dhangala'aa jira lafeetu cabaa jira lubbuu lamaan ol wanti nama sodaachisu hin jiru jechuudha eenyutu raawwachaa jira qaama hidhate waraana mootummaa Itoophiyaatu raawwachaa jira jechuudha uummata nagaa kan fudhaa jiru lammiilee Oromoo harka duwwaa lammiilee Oromoo nagaa. Irratti waraana banuudhaan guyyaatti godinota kallattiilee lixaa fi kibbatti lubbuun namaa osoo hin ba'in oolaatii hin jiru ammoo jumlaadhaan yeroo itti namni bakka walitti qabamee jirutti dhumuyyuu hin jiraa jechuudha. Tarkaanfilee garaa garaatiin mootummaan tarkaanfisoo kaleessa uummata kanarratti fudhachaa jiraa jechuudha. Egaa haaluma kanaan wal qabatee dhiyeenya dhukkubni vaayirasii koroonaa biyyattii Itoophiyaa kana seenuun dhaga'amee mootummaa matu labsee. Haala kana keessatti uummati kallattii lixaa fi kibbaa hin jiru jechuudha. Oromiyaa kan gara lixaa fi kibba jechuu kooti. Meeshaalee uummati Oromoo gara lixa Oromiyaa irra hin jiru odeessaan ala jiraa jechuudha. Saatii addunyaa dhibee koroonaa vaayirasiitiin raafamaa jiru keessatti uummati kun odeessaan ala ta'ee rakkoo amtuu keessa jiraa jechuudha. Gama tokkoon waraanatu itti labsamee jira. Gama tokkoon dhibeen koroonaa vaayiras biyya Itoophiyaa kana seena jechuudha. Isa kana egaa maaliif ta'e kan nama chisiisu itti yaadameema wanna godhamedha. Egaa quunnamtiin telekoomunikeeshinii harka mootummaa jiraachuun isa jechuudha. Mootummaa wannuma fedhe godhaa jira jechuudha itti yaadameeti. Mootummaa mana kan uummata kanarraa balleesse ammoo waa'ee uummata lixaa homaa tuula kaamaatiin jiru jechuudha.
meeshaa dhaan ajjeesaa jiru waqaaqni mootummaa argaa kanii lubbuu lammiilee kanaa argaa jiru jechuudha. Isa kanaa fi dhimmi lammiilee Oromoo gara lixaa fi kibbaa mootummaa Itoophiyaatti dhagahamaa jiru hin jiru jechuudha. Itti yaadamee ta'uudha. Isa kana mootummaan dursee iyyuu dhukkubni koroonaa vaayirasi akka biyya kana hin seenne to'achuu iyyuu ni danda'a ture. Egaa haalli mootummaan Itoophiyaa irra jiru haala burjaajii keessa sababa ta'ee fi isa kana maaliif gochuu dhiisan kan jedhu isaanumaa fal'i isaa eerlaayinii sarara qilleensaa jechuudha. Yeroo murteessaa kana keessatti dhaabuun cufuun hin danda'ama ture. Mootummaan to'achuu hin danda'ama ture. Garuu mootummaa dantaa isaatiif eenyumaaf iyyuu hiree isaa ilaalli sababa ta'ee fi kana hin goone mootummaan jechuudha. Dhukkuba kana to'achuudhaa fi yaalii homaatu wanni gaggeesse hin jiru. Egaa amma kunoo seenee haala kana keessatti neetworkiin uummata lixaarraa ugguramee jira. Neetworkiin gala jira jechuudha. Koneekshinii gala jira jechuudha. Egaa lixa Oromiyaa keessa yuunivarsiitiileetu jira. Koneekshiniin hin jiru. Barnoota illee haalli ittiin adeemaa hin jirretu jira jechuudha. Wizaat onlaayin barnooti gaggeeffamuun hin ulfaata. Barataan yuunivarsiitii Wallaggaa lixuma keessa jira. Qallam yuunivarsiitiin lixuma jira. Egaa Amboo yuunivarsiitii lallee koneekshiniin hin jiru jechuudha. Neetworkiitu jira malee naannoo Amboo gara Shawaa lixaa jechuudha. Kallattii sanallee koneekshiniin akka hin jirredha. Egaa haala kana keessatti mootummaan maaliif godhe kan jedhu sadarkaa mootummaatti kan deebi'uu danda'uudha. Itti yaadamee tooftaa siyaasaatiif odeessa haala uummati Oromoo irratti adeemaa jiru akka inni hin baaneef kan gochaa jirudha jechuudha. Nuti akka yaadnutti uummatti dhumaa jira. Qaama mootummaatiin dhumaa jira. Dhiigata dhangala'aa jira. Qaama mootummaatiin dhangala'aa jira. Qaama mootummaa eenyu? Waraana mootummaati. Egaa gocha isaanii kana dhoksuudhaaf akka addunyaan hin dhageenyee fi akka uumaan raayitmoot hin dhageenyee fi dhaabbilee mirga namoomaa jalaa dhoksuudhaaf isa kana gochaa jiru. Sana qofaan mootuun taane Oromoon gara biraa jiru iyyuu rakkoo Oromoon lixaa fi kibbaa keessa jiru akka hin dhageenyeef kan raawwachaa jiru jechuudha. Gabaabumatti jaalatiyya. Ayyee horii bulii waan guddoo kaafte. Egaa inni amma ta'aa jiru kun qabatamaadhuma mee seenaa irraa moo waan tokko tokko tuttuqna. Mootichi impaayera Itoophiyaadha. Inni jalqabaadha. Minilik yeroo Oromoota Arsiidhaa cabsuu dadhabetti kan inni godhe jalqabaa midhaan isaanii akkuma amma lixaaf kibbatti ta'aa jiru ooyiruu irratti gube mana gube horii isaanii qalate saamsise. Achii boodammoo dhukkuboota daddarboo waan akka uffannaa biyya hambaatii dhufanii fi nyaataan gama sanatti akka isaan geeffamanii uummatni uffatee ittiin dhumu taasise. Waan akka maareefaa kan jedhan kana dhukkuba golfaa fi kan kana fakkaatan waan baakteeriyaa vaayirasiidhaan daddarbu sanas gama sitti geesse ittiin uummata fixuusaa seenaatu dubbata. Ammas ammoo Oromoonni lixaa fi kibbaadhaa qabeenyi isaanii gubachuu midhaan isaanii ooyiruu irratti dhumuun amma beela'uun waraanaan dhumuun akkuma jirutti ta'e isuma ammaa kana iyyuu carraaf akka waan itti fayyadameetti warra kaasaa jirantu jira. Gama garaa garaatiin mootummaan isa qawweedhaan fixee jilbeenfachiisuu dadhabe irree kanatti fayyadamuudhaaf neetworkii bilbilaaf intarneetaa kana iyyuu irraatii muree waan kana dura godhe addunyaas Oromoo kutaa kan biraas dhoksuutti dabalataan isa yaadetti milkaa'uuf kanattuu hiree fayyadamuudhaaf akka inni godhetti warra kaasantu jira. Mee ati maal jette kana seenaa darbeef isaammaa kana yeroo lubra qabdee tilmaamtu? Egaa yaadii uummatti kaasaa jiru gam tokkooni haquma seenaa Oromoo yeroo bara bittaa Minilik irraa kaasnee kan ilaallu yoo taate siistanni ittiin Oromoon jirgeeffate bittaa garaa garaati. Mootummaan humna qaba, maallaqa qaba, meeshaa qaba. Wantoota of harkaa qabu humna of harkaa qabu kanatti fayyadamee uummata gabroonfatee jiru jilbeenfachiisuudhaa fi boodatti hin jedhu. Kunis siistimaatikaalii wanna uummata kana jilbeenfachiisuuf yaadamee ta'ellee ta'uu mala. Wanni amma yaadamaa kun wannumaa shakkame kana ta'uu mala jechuudha. Siistimaatikaalii uummata kana jilbeenfachiisuudhaa fi wanna akkamee biyya kana seensifame ta'uu mala. Isa kanaa fi shakkiin uummatni mootummaarraa qabu akkuma jechuudha gama kan yaada kootiitiin. Dhumarratti wanti gabaabsite akka dhaamsaatti dhaammattu yookaan ammoo taatee dhiyeenya kana Oromoota lixa Oromiyaa irratti ta'aa jiru qabatamaatti waan quba qabdu yoo qabaatte itti dabaltee hangaba koon xumureera. Ayyee galatoomii jaalatiyya. Egaa yeroo garaagaraatti kallattii garaagaraatiin uummata kanaa fi kallattii argameen hin dhaamsi ittiin gahamaa jira, dhaqqabamaa jira. Egaa uummata sagalee hin qabnedha. Uummati Oromoo miidiyaa hin qabu. Uummati Oromoo fira hin qabu. Firri Oromoo Oromoodha. Haala kana keessatti yeroo murteessaa kana keessatti uummanni Oromoo yeroo itti wal qoqqoodee
argamutu jira ummati oromo wal kore so intane systematically motumman akka ummati kun wal kodu fi shirri summi ummar ga tfacha fa mille injira atoti ana kale ke sat gobi ummati oromo ratti ade majru urfata ada ni kun systematic ummato dirge fachi su fi ya adame da isakan ratti oromo dan makutu urrajrata yero amma kana ormata turrajraje chuda ummati oromo warka ega hukumata kana kono jetu ce e gara kanti darbaje chuda ireen oromo kabu gabrunma ke sabe e bilisunma sabu fachu fere chuda wonma taftamaje je chuda isakana fi oromo malgutu turrajrata systematically summi motuma ne kifachaje kana utu meje inta e ummati oromo tokunda farje bisusani worana bilisunma oromo cina gore bilisunma sa fulmachu gonfachu turrajrata je chuda yo ummati oromo tokotu dabati gabrunma yo miyu ke sambane tinibu abde majra kalesa ummani oromo ajifama ture arra worani bilisunma oromo ummati oromo rakki ajjeese kufeku fisajra kalesa ummani oromo re gama ture arra qani ummati oromo re worani bilisunma oromo tini debi wal fakkatan ke namajra jichura dangana afnalgo chuka oromo ni worana isachna sabase isa samajru jabesu da ida ke lone lulchit majra tajechu da yeroduma tif falma tingi disajru khalati tumura gode serna gabru fata jarra da urun urun kada da falutu rajra tajechu da yoromo khalachu da ba se ali ummati urumo ratti de majru fata da gabrunna yomu ke sambare tikfu da ba tajechu da kan amma sin dagisne kun ammo oromticha lita oromia macca konya qellem wollaga ke setretif yero ammati ba wollaga magala nakamte ke sajratula innis weradi be corona virus ifi oromoni lita oromia macca konya le wollaga lita fi qellem wollaga da akasmas kibbo oromia konya gujif borana dabalatan lita tula ma da tajajila interneta fi networki bilbilad abun walqabate ode fanno abusani motumman malif kana tasiseratti yadanni nufko de sibrangenyeda bifmol fakkatun oromticha borana yero amati gamasit ete gidugales oromiyarra ode fannes wanje de qabannis muzika ceumsa kana bodesini fidiata itidiada hello akam naja agene alaka agene badalati kilu gasa ti radio sagale wala bumma romia ra aye ga akumolinu kuba kamnu diben coronavirus jedemu amma dunya gutu shorol ke sajira bulchito ti biya sabasani bararu tatta fi gudatti jiru gamabratin ethiopia sene jirachun sao sobe kamumotu man ethiopia oromota konya guji lamani borana akasumas oromota macca konya le wallaga afran kesuma kelle wallaga fita wallaga ra interneta kabilbilas atahu kallatitin awazno de fannorga tunduma irra cufetijira mesa kanarratti manjeta jira awazni oromoda yaddo attamis qaba motummano malif yoromurte sa kanatti ummani kun akkanno de fanno inarganne fi sarara bilbilafi interneta irratti cufetit fakkata yadake nu qodi oromticha borana ka netti fakkatetti umari yora kondo ko ha umometi injira ta tera kosani bilbilu hala fi kara interneti kin o walide barsuji akka kalletti kana walinde barsini fi akka umati waludduhe rakko walinne he jiru inni wanne fi kalletti kana ni karam utuma ki al barbadami wari akka kafina mita fudachu an jiru fi warrum kana yu akka nemi konformishin kan dagaye yopi wane politi umatoromo ve jiru umate ase kona ki wadi ami kon inta ge ne go du fi kallati kana ni wan balle san ina tafaka ega sidura sigara konya guji tisbil bilera gara litoromo ya magala na kamte tisbil bilera ya dike san wal mafakata dabalatan kan namoni bayen kasani dugu ga san ya mul tufin san ganna laman kana oromo ta borana ratti guji ratti warra macca wallaga ratti deenya kana litatu lama ke satti ta ajru qabeenya barbade su fi nama ajjesu qakkabe kana akka oromo ni walin dagesim addunyani su wan kana akka himbegne gochu dafi dibedu makananu akkasan umanif ittiyade fakkenya miniliki yoro oromo capse minansa obba se nama ajjese oromo niyo arkalatu fididu dibele gara gara wana ka virus if bacteria warra isa gorsan warra ka ingilizi portugal fransai kan rati fideettin ummato obba sera inni kunis kanuma yaadeeti korra jedantu jira ato maljetta
kuni akasuma kallatti sinini wani wanin bara kan wan da yifi umati amma wan sinini dishi midani bitate ba dia ma kuna fa cun nan dawo nemi dugani atifa ujefa ba jafa fa to khara fa to nin kabu nama argame karati jesa sama dana ida kallatti kana ni wan de mu gidani fi wani wan karayu baratani kallatti kana nakka udefanno kan umati wani dabarti umata di bagudda iti wani chu gidani kallatti dadda fi umati di ma gidani dugaadu wadda ga guddo nama gaddisa dimma dibe weera corona virusi kana ratti satawu oli galamu dimma qabso bilisumma oromo ratti akka oromo no li dirmatu wanti damatti ojirati damatti angama kon kana ratu muren full drasitti de bese ode fadda oromti cheborana dibe kun dibe ama wanta ebin korayi dimma oli farangi ofin motumma min dike tayal kabe kallati kana ba sani umata hartu wanne ne kana fiyu akidiyen ko inda barre umati u fegenne gudda gore kulkulin sai gate kallati sinaka materomo faya isa goli da barse olinjem dan tama armandure le gafa mere ke inge de umati dan suli atosise finfinne kaboran gidu giru dirani yu wal kunam ti wanguru internet ti wan kana bade ramiti ni wani ram digin gitu umati ba da radio on kaba wani din tsaka form shi wani da furata kasma wani da barsani kana biyu wan kana ta ate hedeti umati akenni sa ta lamne kam giru fi nan be nu fi akenni wani da barse tin kallati su wani da kafi da mas aye lugal matiga dan si fiade ke guddo bare dal ani summa taromo ballanan dage sisa kan arrafori buli nagatti aye na dan bula tele kam ordofto taab dagge fatto ta radio sagale wala bumma oromia jal atamo umaratte ode fannon sin dage sinne kun kan oromticha borana yiro ammatti gidugales oromiatte argamurra arganneeda innis tajaajilli neetworkii bilbilaaf interneetaa cituun yeroo murteessaa dhibeen koronaa vaayirasiidha faca'ee Itoophiyaa keessattis argamuudhaan yaaddoo guddaa ta'ee jiru kanatti akka uummanni qophii barbaachisaa taasisuun of eeggannoo hin goonee fi mootummaan itti yaade kana taasisuunsaa yaaddessuusaa ka dubbate oromtichi Booranaa bifuma danda'ameenuu Oromoon odeeffannoo argate bifa aadaanuu haa ta'u deemsaan dhaamsaan dhaamsa Oromoota bakka neetworkiin bilbilaaf interneetaa hin jirreef odeeffannoo hin qabneef akka ga'anis dhaammateera. Akka waliigalaatti sagantaa keenya guyyaa har'aatiin yeroo weerarri dhibee koronaa vaayirasiidha addunyaa guutuu yaaddessaa jiruu fi bulchitoonni biyyoota garaagaraas uummata isaanii baraaruudhaa fi dhaamsaaf barnoota garaagaraa kennaa jiranitti mootummaan kunuunfataan Impaayera Itoophiyaa yeroo ammaatti Koloneel Abiyyiin durfamu. Oromoota lixa Oromiyaa maccaa konyaalee gujiif Booranaa lixatu lamaarraa kallattiittiin uummanni odeeffannoo argatuu danda'u sarara neetworkii bilbilaaf interneetaa muruun walqabatee yaaddoo jiru irratti maatii Oromootaa kanaan dura duguuggaa sanyiidhaa loltootaaf poolisoota mootummaa kunuunfataa Impaayera Itoophiyaan gaggeeffamaa jiru dheetu lixaa fi kibba Oromiyaarraa gara giddu galeessaatti baqatan irraa odeeffannoo arganne isin nageessisaa armaan baaneerra. Kolii galaatti mootummaan kunuunfataan Impaayera Itoophiyaadhaa uummata Oromoodhaa loltoota lafoo fi humna xiyyaaraan ganna lamaaf ulfuufiinsaan reebaa ture duguuggaa sanyii irratti gaggeessaa tureen kaayyoonsaa galma ga'uu fi waan dideef yeroo ammaatti carraa uumame kana fayyadamuudhaan dhibee kanaanis uummata duguuguudhaaf qophiitti kan jiru ta'uusaati gochaa hamaan amma inni toora interneetaa fi bilbilaadhaa Oromoorraa muree akka uummanni odeeffannoo in arganne taasisuun isaa kun kan inni mul'isu gama garaagaraan odeeffannoon uummanni wal qaqqabsiisaa jiruu fi shakkiin jirus kanuma kan ammatudha. Sagantaa keenya itti aanu keessatti ammoo yoo milkoofne ogeeyyota fayyaa Oromoodhaa odeeffannee yaada isaanii kan isin biraan geenyu ta'a. Har'aaf kan qindeeffanne armarratti obbaafneerra. Haga sagantaa keenya yeroo taanu walitti deebinutti kan nagaasinitti dhaammannu. Anatiiqii dhugaasaaf gulaalaa suur sagalee Mo'aa Buubaatii humaan nama borii. Nu tolchinnaa